Ayyee nigaa nashamaan akkam jirtu nagaan bakka jirtanitti isiniif haa ta'u jecha ani barsaadha. Egaan namoonni YouTube kanaaf haaraa taatanii asumarraan subscribe gochuun dagatiina. Obboloota keessan hiriyoota kanneen biroof illee qooduudhaan barumsa afaan Oromoo, Ingiliffa akkasumas immoo afaanota bilee illee afaanota biroo illee bakka itti irraa barattan bakka itti irraa waa hubattan waan ta'eef oliif qoodaa isiniin jechaan. Barumsa yeroo darbe keessatti osuman barsiisaa yeruu kan gidduutti dhiiseen ture. Namoonni baay'een immoo barumsi sun isaanitti waan toleef ammallee itti fufuun kutaa biraa waan barbaadaniif barumsa sana isiniif qabadheetan nufee jira jechuudha. Egaan barumsi har'aa kun immoo waa'ee English tense kan jedhudha. Namoonni barumsa darbe hin argine yoo jiraattan asumaan YouTube kana Learn Afaan Oromoo kan jedhu argattaniiti. Sanboda immoo playlistii jala galuudhaan English tense kan jedhu kana yoo tuttan guutummaa guutuutti barumsoota kanaan dura darbe waa'ee teensiidhaan wal qabsiisee kutaa 11 barsiiseen ture. Inni irraa immoo kutaa 12ffaa ta'a jechuudha. Kutaa 11ffaa isaa irratti waa'ee simple past tense kan jedhudha kanaan isin barsiise. Har'a immoo waa'ee past perfect tense kan jedhuun isin barsiisuuf adeemaa jechuudha. Egaan guutummaa guutuutti afaan Oromootii waan barattanii fi barumsi kun isin rakkisu danqaa isinittiin ta'u jedhee abdiin qaba. Kallattumaan gara barumsaatti ceenaa jechuudha. Egaa Ingiliffa keessatti teensiin gosa sadiitu jira. Isaanis maalidha? Present tense, past tense, future tense kan jennuudha. Afaan Oromootiin ennaa ammaa, ennaa darbee fi ennaa dhufu kan jennee yookiin immoo ennaa egeree jechuun kan waamnu gosoota teensii sadan kanatu jira jechuudha. Egaa isaan kana jalaatii immoo barumsi keenya har'aa kun maaltaa jechuudha? Waa'ee present tense kana jalatti gaafa ilaallu yeroo darbe present simple tense kan jedhu kana kan nuti ilaalle. Har'a immoo maa irraa present perfect tense kan jedhu isa lammaffaa irratti argamu kana ta'a jechuudha. Inni lammaffaa irratti argamu kun isa kana yeroo ta'u har'a isadha kan nuti wal faana ilaallu kana wal faana ilaallaa jechuudha. Egaa kana gaafa eegallus immoo kallattumaatiin gaafa gara barumsittaatti ceenu maalidha kan jedhu kutaawwan gurguddoo sadiidha kan nuti jalatti ilaallu. Kutaawwan gurguddoo sadan kunis isaan kana gaafa ta'anii what is present perfect tense? Present perfect tense kan jennu kun maalidha waliin isaa akka jedhu how do we make present perfect tense kan jedhu ijaarsi isaa yookiin immoo caaseffamni present perfect tense kun bifa kamiin ijaaramuu danda'a akka jedhu how do we use present perfect tense kan jennu immoo akkamittiin present perfect tense kana fayyadamuu dandeenya yeroo haasofnu yookiis immoo yeroo barreessinu kan jedhu ta'a jechuudha. Egaa kallattumaatiin fuulduratti erga darbinee gaafa ilaallu kan jalqaba irratti arginu kun maal ta'a? What is present perfect tense kan jedhu akkuma mata duree isaa irratti argitanii maalidha present perfect tense dhumti kun matuma isaatiin isa jedhu ta'a jechuudha. Asirratti present perfect tense kan jedhu kun refers to an action or a state that either occurred at indefinite time in the past jedha. Wanti kun present perfect tense kan nuti jennu kun taateen tokko yookiis gochi tokko yeroo hin murtoofne keessatti kan ta'ee darbe, gochaa darbe, wanna darbe, yeroo hin murtoofne yookiin yeroo murtaa'aa hin taane ka darbe keessatti raawwachuu isaa kan ittiin mul'isnu present perfect tense kan jennu kana ta'a jechuudha. Fakkeenyaaf gaafa jedhu iddoo kanarratti maal arganna? We jedha iddoo kanatti. We have talked before jedha. Maal jechaa jira oromoffatti gaafa dubbannu? Waa'ee wanna kanaa yookiin immoo kanaan dura haasofnee turre isa jennu jechuudha. Or began yookiin immoo gaafa jedhu jechuudha kun began in the past and continued to the present time. Taateen tokko yookiis gochi tokko yeroo darbe keessa eegaluun ammallee yeroo ammaa kana itti fufee kan ta'e tokko maal goona present perfect tense kana fayyadamneetu ibsina yookiin immoo calaqqisiisna jechuudha. Fakkeenyaaf he has jedhee keetu grown impatient over the last hour jedha. Kun maal jechuusaadha? He has grown impatient over the last hour gaafa jennu inni yeroo darbaa dhufe keessa yookiin immoo yeroo adeemsa yeroo keessa isa jennu jechuudha. Obsa dhabuu guddisaa dhufeera yookiin immoo obsa dhabumsa guddifachaa dhufeera. Obsuu dhiiseera isa jennu jechuudha bifa gabaabaan. Oromiin isaa immoo maalidha yoo jettanii akkaataatti humna iddoo kanarraa ilaaluu dandeessu this tense is formed by kan jedhu haavii kana yookiin has kan jedhu yoo kun haav kan jennu yoo inni pluraalidha ta'e they we I kan jennu yoo ta'e
As kan jennu immoo singulaariidha. Saabjektiin keenya yookiin immoo matiimni keenya yoo ta'e, fakkeenyaaf he or she or it kan jennu isaan kanadha yoo ta'e, matiimni nuni maal fayyadamna? Has seeru kana fayyadama. San booda past participle kan jedhu kana participle isaa verb 3 jennee isa waamnu itti daballaa jechuudha. Bifa kanaatiin present perfect tense kan jennu uumuu dandeenya jechuudha. Kan itti aanee jiru immoo present perfect tense kana erga akka kanaa ta'aniitiyoo how do we make it kan jennu bifa sadiitti qoonni akkuma warreen kaanii ilaallaa jechuudha. Innis immoo gaafa bifa sadiitti qoonnu present perfect tense kun maal maal of keessatti qabaata? Affirmaatiif kima himamsaa yookiin immoo hima ta'eensa kan jennu jechuudha. Negatiif kan jennu kun immoo hinneessuu hima hinneessaa kan itti hojjennu jechuudha. Interrogaatiif kan jennu kun immoo hima gaaffii bifa kana sadaniitiin present perfect tense uumuu yookiin immoo ijaaruu dandeenya jechuudha. Fakkeenya fudhadhaa. Subject plus has or have plus verb 3 jedha. Subject kan jennu kun matima yookiin immoo abbaa dhimmaa gulummoo wanta tokko osoo jennu jechuudha. Has have kana gaafa galchineenu past participle verb 3 verbii keenyaa fayyadamnaa jechuudha. Fakkeenyaaf I have worked. I have worked kan jedhu ani hojjadheera isa jennu jechuudha. Fakkeenyaaf yoo immoo has fayyadamne he has worked kan jennu yookiin she has worked kan jennu jechuudha. Yoo immoo hinneessuu barbaanne negatiiva uumu yoo barbaanne subject plus has or have plus not negative negation goonaa jechuudha. San booda verb 3 karaa biraatiin himuma affirmaatiif ta'e kanarratti haazii booddeedhaan yookiin haaviidhaaf verbi 3 keenya dursineetu nootti kan jedhu kana galchinaa jechuudha. I have not worked jedha. Fakkeenya kana fudhadha. I have not worked jechuun ani hin hojjenne kan jennu jechuudha. Yookiin immoo he hasn't worked jenna. He hasn't worked gaafa jennus inni hin hojjenne isa jedhu. Hima gaaffiitti gaafa deebisnu immoo interrogative gaafa goonu saabjektii keenya dursa kagalu has yookiin have kana ta'a. San booda saabjektiin itti aanaa dhumarratti verbii keenyatu galaa jechuudha. Fakkeenyaaf have you worked jechuu dandeessu. Have you worked here jechuu dandeessu. As hojjettee beektaa yookiin immoo as hojjetteettaa jennee kan nuti gaafannu ta'a jechuudha. Egaan isaan kun bifa kamiitiin present perfect tense akkaataatti uumtan gaafa ta'u kanatti aansuudhaan immoo kallattumaatiin barumsa kan biraan itti fufee isinitti himaa deema fakkeenya wajjin jechuudha. Fakkeenyaaf asirratti darbeetan isin agarsiisuuf adeema present perfect tense. Kallattumaan PDF kana yoo barbaaddani guyyaa biraa barumsa kana YouTube irraa argachuu barbaaddani mallattoo kana iskaan gootanii seenuu dandeessu. Yoo akka tasaa ta'e PDF kana argattanii barumsa viidiyoo isaa dhabdan kana iskaan gootanii gara YouTube isin geessaa jechuudha. Egaan amma kallattumaatiin present perfect tense barbaanneetu bakka inni jiru kaaseen isinitti himaa adeemaa jechuudha. Egaan fuuldura irratti present perfect tense kun oddoo kana jira. Addanaa kaasnee gaafa sii gadi ilaallu kun guutummaa isaadha. How do we make present perfect tense kan jedhu kana suma amma argaa jirtani. Fakkeenyaaf asirratti maal fayyadama? Subject plus auxiliary verb have yookiin has kan jennu sanaaf main verb past participle verb 3 isa jenne sana fayyadamnaa jechuudha. Fakkeenya gaafa fudhattan positive inni kun positive kan ta'e agarsiisa. Isaan kun immoo negative kan ta'edha. PDF kun compiling taane gara PPT ittiin deebine kallattumaatiin PDF isaa fayyadamuu dandeessu. I have seen ET kan jedhu kana fuutanii I have seen bona jechuu dandeessu. I have seen tola jechuu dandeessu jechuudha. Seen kan jedhu kun see kan jedhu verbi yookiin immoo verbi waanii kanarraati present verbi kan ta'e irraa kaasuu dandeenya jechuudha. San booda you have eaten maayen jedha. Kun immoo kan koo nyaatte kan jedhu jechuudha. Kan koo nyaatte kan jedhudha. She has not been to Rome kan jedhu kun immoo isheen Rome hin turre kan jennu jechuudha.
We haven't played football. Gaafa jennu immoo nuti kubbaa miilaa hin taphanne jennee ka dubbannu ta'a jechuudha. Kana irratti aansuudhaan gaafa gadhiisinu illee mallattoo gaaffii yookiin immoo hima gaaffii kan taanoo akkam goonaasa jedhudha. Hima gaaffii kana immoo have you finished ka jedhu kana fayyadamuu dandeessu. Maal goona auxiliary verb have yookiin immoo haasii kana jalqaba irra gaafa finnu san booda maaltaa hima gaaffii yookiin interrogative question ta'a jechuudha himni kun. Achiin booda gaafa oddoo kana irra darbinee ilaallu have they done it kan jedhu kun immoo isaan hojjetanii jenneefaa ka gaafannu ta'a jechuudha. Isaan kana qofaa osoo hin taane egaa PDF kana irraati waa'ee contraction walitti gabaabsinee hoo akkamittiin barreessuu dandeenyaa kan jedhu fakkeenyaaf yoo dhuftanii ilaaltani inni kuni garana irratti kan nuti arginu yookiin kan isin ilaalaa jirtan kuni have ka jedhu gaafa ta'u iddoo kanatti immoo have gaafa jennu gabaabsinee bifa kanaan barreessina. You have gaafa jedhu iddoo kanatti bifa kanaan gabaabsina. Isaan kana hundumaalleen bifa isaan kana fakkaataniin gabaabsina. Jala kanatti kan jiranilleen akkasuma bifa kanaatiin gabaabsina jechuudha. Asirratti wanti isin dagachuu hin qabne iddoo kanatti tuqaa jirtu he jedhee apostrophe sc booda kan jirtuu fi he small kana sirriitti ilaaluu qabduu jechuudha. Innis immoo apostrophe sc kun gaafa gabaabbatee barraa auxiliary verb have kana yookiin immoo be kanadha kan inni bakka bu'u. Fakkeenyaaf yoo furanni for example jechuun fakkeenya jala kanarratti ilaaluu dandeessu. It has eaten. Alamma akka irra keessatti barrooftee jirtuutiin past perfect tense kan inni ta'u. Samboora jala kanatti immoo it is eaten gaafa jennu immoo past tense dha. Wanta darbeera kan inni ta'u jechuudha. It is eaten gaafa jennu immoo. It has eaten gaafa jennu nyaatame. It is eaten gaafa jennu immoo wanti sun darbe jechuudha. Inni sun present perfect tense gaafa ta'u inni gadii kun immoo present tense ta'a. Perfect tense ta'a jechuudha. Egaan kanatti aansuudhaan immoo gadisinnee gaafa ilaalaa deemnu how do we use present perfect tense kan jedhu kana ilaalaa deemuu dandeessu. Akkamittiin itti fayyadamuu dandeenya kan jiranillee bifa bal'aa yaada bal'aa kan qabu sababa ta'eef isaan kan hundumaalleen yeroo biraan itti fuunee isin barsiisaa adeemuu dandeenya jechuudha. Har'aaf sagantaa kana baay'isuun baay'ee namatti hin tolu. Aguma kanaas ni faa ta'u yoo PDF kana barbaaddanii har'aaf peejii 10ffaa irra geenye irraa. Gaafa itti aanu irratti itti fufuudhaan barumsa kana isin xumursiisa. Innis maal kan jedhudha? How do we use present perfect tense kan jedhu kana isin itti fufee barsiisa jechuudha itti fufeetan. Isin garuu PDF kana dubbistanii ilaaltanii YouTube kana jalaatii buufattanii itti fayyadamuu ol kaa'achuu hiriyoota keessaniifis dabarsuu dandeessu jechuudha. Egaa barumsa keenyarraa kanuma fakkaata. Yeroon yeroo gaarii isiniif haa ta'u. Waan amma yoo na hordoftanii bilanni koo baay'ee guddaadha. Yeroo gaarii.